جرّ جرتو كبجمتو جالتهم توتا خينيا هالكفون أبوتي هوا من قدو بيا درجة كوشة مرن عبدي بيا والكنا مجاري المان آيا عنيد بيسيسا ويسوشا في قدا بكال شايا أكم جرتم بك جرتم دا يا بو هذا النوت أي سنة ما جيتي أنا تعرفي كوكي يقولون إنما تسيدو ديني تلاوة وما نرانترو ودا قاو في كوشة في قدا دي Arranturati gannati del bodano debiste barakum tokko fi dibba sagali fi sagaltami tokko gafa oromonni bikka hundarraa walitti deebi'ani kan qabsoo jireessaadhaa turan bosona keessa ol bahanii kan biyya keessa turanis walitti harcaanii oromoon akka aananii waliin dhangalaatee wal jaalattee qabsoo gamtaadhaan itti eegalte warraayisi oromoodhaa gaafa dhooye hawwisoo caffee gadaatti nama yaadachiisa akkamsi fakkaata gammee akkasigaa wanni sirraa hanqatu hanjiruutti fakkaatu waan itti dabalun qabu kana keessa seena qabeessotee adda addaati wajjin dabarsitee warra agartee ogeessaa fi artistoota jajjaboo warra hin dagatamne isaan kana keessa kanacha keessatti qooda guddaa qabanii fi kan dagatamne mee warra yaadattu keessa dhugaadhaati gaa warra hawwisoo caffee gadaadhaa hawwisoo caffee gadaa jechisiisan keessa warra sagaleedhaan ol bahee wallisee ummanni quba qabu odoo hin ta'initti namoota duuba humna addaa tahanii qooda addaa gumaachaa turan sadarkaa duraatitti Abdii Mahammad Yusuf yookaanis Abdi Qophee odoo maqaa hin dhoofne bira kutuun hedduu ulfaata caffee gadaadhaa yoo jedhan maal yoo jettan taate hawwisoon caffee gadaa sirboota ittiin beekamte abaa'oo azalaa falmataa abaaboo kan jedhu san sirbi dhimma abaa'oo irratti barreeffame sirba san madaala kaasu tokkolleen akkan jirre dhageeffattoonni yoo walaloo isaa qaxeelloo sirritti xiinxalan addaa baafatu sirba alaabaadha kan jedhu taate meera dhiigaa lafee oromoota kun meeqaa dhiigaan sitiifannaa sitiin dhiifuu tuqaa alaabaa oromiyaa faajii walabummaa qophaa'oo yoomiyyuu siisiif wareegamaa qophaa'oo yoomiyyuu siisiif wareegamaa karkarri keedamee dhiigaan itti himatee lubbuu kumaatamaa kana si uffatee odaan si wadakkaa faajjii tokkummaatii gamtee isaa oromoo murgaa fi murgattii magariisaan idduu durooma uumamaa gagaa'ila oromiyaa hundee waggaafummaa qarqarri keelameen dhiigaani diimatee dhiigaanis ideeffanna dhiigaan sitiifanna jechuudha odaan si walakkaa faajjii tokkummaadhaan oromoon bikka feete yoo jiraatte wanni itti walii galtu caayaa gadaadhaa odaa qabaachuudhaan oromoon odaa hin beekne ifiifillee wal wallaaltu oromoon odaa hin beekne jiru gamtee isaa oromoo moggaa fi moggatti magariisaan idduu durooma uumamaa badhaadha biyya teenyaatu qabeenya isiidha badhaadha oromiyaa hundee wabii cimaa wanni nuti qabsooynuuf lafa sani jechuudha beektaa hundee wabii cimaa badhaadha oromiyaa saniif dubagaa Abdii Mahammad kana qofaa miti artii Abdii Mahammad hawwisoo caffee gadaa keessa kan gumaachee fakkeenyaaf gara biraatillee oromiyaa biyya gootota biyya abboo fanduraa qabsaa'oon ilmaan kee irree jamteeffatan yoomiyyuu irraa. Magaalota Oromiyaa hundaa'uu akkuma agarsiisaa turtetti ji'a birraadhaa guyyaa jahatti dabbaal mootii gaaraa jechuunis gaara mul'ataa keessatti agarsiisa gootee yaadannoodhaafis gaara mul'ataatitti hogguunii fi agarsiisa goote. bareedina Oromiyaadhaa akkana jechuudhaan ibsan. Yeah.
kana dabri sirbi wamuudhaaf barreeffame sirba abdii mahammad barreesse kan madaala kaasu hin jiru ammallee beektaa hedduudhaan ittiin cinaa qooda inni qabu dhaadheessoo odoo itteenitti haga tokko rubuu takkaa irraa himuun ni ulfaata abdii mahammad yoo kan jennu taate nuti miseensonni waboo waraanni bilisummaa Oromoo qabsaa'otiin biyya baaboo bilisummaa Oromiyaatiif akeekni tokkichi qabnu hin qurramamnu biyyaaf duunee lubbuullee dhabnu hin qurramamnu bilisummaa Oromiyaat akeekni tokkichi qabnu wanni biraa takka hin jiru jechuudha wanni itti walii gallu wanni itti lolulleen hin jiru duuba gaa kanarraan abdii mahammad silaa dubbiin tuni yaaboo Khadiir Seedina tarkaanfachiifti mee kana ni jiraate inni nu isinuu caalaa jettaniini Khadiiris garuu qoonni isaa guddaadha Khadiirii fi Aadamii fi hedduudha abdii mahammad waanin himuu tunarraa hafe anilleen barreessa waan ta'eef jecha quudhaan barreessaadhaaf qabu ka ajaa'ibaa kan qabu abdii muummee Yuusuf sirboota durirraa mi haa yaadannu yaa gammachiis keenya gaafa inni beekta eegaan abdii dhabee jiru lafarratti garaa dachiin seenaa ayyaana gayaatti hedduunaan booyinaa yaa orma fira koo jiru nan gargaare na baasuudhaaf rakkoo eegas booda sirba kana fooyyeesse akka namoo ittiin dammeynetti akkamitti jijjiire mee waan takka isiniimu uffata daareedhee booddee agabee ani lubbuu dhabe fira lagatee gaafas na jibbee areera galaanaa kuudhu dhabe muuta kamiitu garaa laaffisee arra boochise akka jijjiiree fooyyeesse Khadiir akka wallisu godhe jechuudha dabri ammaas beekte ifiin komaddaa ifiin ajaa'iba takkaattiin sabatu qalbiin too gardhiba kanoo garami jijjiire lubbuutii asiin sinooytu idda takka ooten bultu ajaa'ibaa mee namuutu kanaa taanii si jaalladha qopheeffadeetiin si fudhaan qaafee Khadiiraa fi tuqaan maaltu na dhibitana tabiraatii hafi ammaas gammee keenya olisiif tabiraa ammaas tasi ajaa'ibsiisu obbaleeyyummaa namaa akka waan hundeen duroomaa yaa obbaleeysa koo dhabnaan na lagattee na deeysuun kee maaluma kana hoo bifa kamiini wayyeessee eegas booda eega wallisaa sagalee ajaa'ibaa qabu ka isaaf ta'u sirba inni itti kannee daran miidheessee walaloo san qindeessee dhugaadhatti akka inni barbaadu hojii irratti oolchuuf hogguu harkate Khadiir Seedii duuba obbaleessa koo yaa garaa gudee saduudhaa fi naansi abdadhee kaalagaa fira si godhee anamoo maaltu diina si godhee jee sirra kaayee dubbiin abdii tungaa hedduudha mee waan takka takka beektaa waa hedduudhaatu jira abdii mahammad uumaadhatti nama ajaa'ibaati beekta nama si taphachiisuudhaa fi diraamaa adda addaa bikka isa bira teessutti dhugumatti jimaa malee mirqaamta qaaxiraan dadhabdu isaa wajjin hoggoo haasoftu waa barachuus hin dadhabdu si kafalchiisaa si taphachiisaadha waan adda addaa beektaa waa'ee artiidhaa fa'aa keessaafu akkaataa suudaanonni itti dhufee fi akkaataa oromoodhaa wajjin hariirootti wallistoota oromoo wajjin hariiroo duritti uummatan artii oromoo tanarra rakkoo geessee fi bahii bu'iin isiin baate hogguu abdi si himu caqasaa ooltee caqasaa bultu hin dadhabdu mi'a silleen gaa waan irraa yaatuun qabda tanaan duratti mi'a san duratti waa'ee abdii qopheedha waan irraa ajaa'ibsiifadhe keessa walleen ijoollummaadhaan alii birraadha walaloo isii tana eenyu kan baase jedhee hedduun ajaa'ibsiisu keessa maal ja'anii maal himanii yeroo yaadaan dhibamanii kajoo kuni sammuuti jee keessa deddeebi'ee eenyuma kan walaloo kanaa baasee jechaatiin ture rakkoon duratti jirtu artiistoonni waan akkasiisan lafan kekkeenye eenyu walaloo baasee eenyu yaadaloo baasee jee lafan kekkeenye ture yeroo abdii BOA irra gaafatamu isaa dhukkubsatee jiru
wallee alii birraadhaa maal je'anii maal himanii yeroo yaadaan dhibamanii jiruu afaan wallaalanii kan lafa qote horii saamamee karroorroo jibbee gaaratti game maal herragaa maal barame kan jiru kana fa kan dur qarayyoon boone kan arra jaame kan ifni jiruu guyyaan itti dhaame jechi nafni maal dubbatame gufuuyyoo dhaaname kan jiru kanamma yeroo sanitti siyaasa Oromoo haala kanaan ibsuu akkam dandeettiin isaa sammuu akkam akka qabuu fi sabboonummaan itti dhagame roorroo Oromoo keessirtu nama yeroo sanitti beeku ta'uun isaa hedduu na ajaa'ibsiisa hedduudhaan dinqisiifadha ammallee gara bira mataa godhuuf hin jaa akkasigaa sirran beeku keessumaan kuula sii bute amma silaahuu haasawni ammayyaasiin keenya nu eegalchiisa silaa waa'ee hawwisoo caffee gadaati abdii wanni isaa haasawamteen dhumtu waan abdiitiin na butee dubbii keessa na kuchiise akkasuma gaabeeta hawwisuma caffee gadaatti as deebina hawwisoon caffee gadaadhaa yeroo san keessatti an akkaan beekutti hawwisoon akkasii achi duraas jaaramteen beektu achi boodallee hin jaaramnaa gammaa hegeree yookaan jaaramtu taate malee artistoota ajaa'ibaa Khadiir Sa'iid Aadam Haaruun Abdii Abrahaim Halloo Daawwiidhaa gammachiistuu Urkoodhaa Himee Yuusuf Boonsisoo Callaadhaa Abdii Habiib hedduudha Abdii Habiib Muusaa Turkiidhaa Maftuuhaa Abbaas artistii addaa Abdii Habiib Faangaa warra gaafa duraa gaafa bilisummaa guyyaa tokko gabrummaa guyyaa hedduurra bilisummaa guyyaa tokko jaansan qara bilooni koo gamni lachuu khaniin cunqursaadhaan halaalchuun maalayyaa isaanii wal fakkaachuu nuti feenuu isaan wajjin jiraachuu jee jalqaba ብሔራዊ ቲያትር ኤምፓየር ኢትዮጵያ keessaa kan sirbe Abdii Habiib jechuun sanii duba gaa Khadiir Sa'iidii fi Aadam Haaruun jarreen kun cuftinuu warra dandeettii addaa qabu dandeettii isaanii himeen fixu Maftuuhaa Abbaas garuu waan artistii ajaa'ibaa taateef jecha Maftuuhaa Abbaas kaasuun dirqama nattaa Maftuuhaa Abbaas sochii ilmi namaa socho'u hundaa'uu ijaallaaltee odoo taa'u jirtuu qaamasii jijjiirtee ol kaatee odoo tireenii hin goone nama si garsiisu nama ajaa'ibaa uumaa namaa keessaa kan hin arge ijaan si ilaaltee meen agarsiisi akkasiin jaa odoo hin jenne ijaan laaltee oggoo ati fixxee ol kaatee sochii san sirriidhatti tan garsiistu hawwisoo caffee gadaadhaa sochii leenjisuudha turte akkasumatti gaa Muusaa Turkii wajjin hidhee qabsoof buuqii jettee tan sirbite bara yeroo booda beektaa gaa bifa addaatiin baatee dhuftee magaalaa London tanatti makiinaan dhoytee eegas dhukkubsattee duute jechuudhaan dhagee rabbi rahmata haa godhuuf akkanuma namoota addaa hanqaa hawwisoo kana keessa ture keessa kanii yaadadhu kuullanii boruudhaatii fi one time. tareefuutiin deebi'aa gaa hawwisoon caffee gadaa yaadannoo hedduu qabdii dhiifama hawwisoon caffee gadaa seenaa hedduus qabdii obboleeyyan jaallan ciccimoon jajjaboon dandeettii addaa qaban ka'arraas yoo jiraatan silaa bu'aa hawaasa kanaaf gurguddoo buusuu danda'an hedduutu nurraa wareegame tanaaf jecha addamuu xiyyaa fi yookaanis gaa akka tokko tokkoo xiyyaaf dhiifama guddaadhaan gaafadhaa waan kana kuullanii boruudhaa wanni itti kaase nama uumaa ajaa'ibaati bikka sirba hogguu qopheessine yookaan yeedaloo hogguu qopheessine kaaseen itti waraabnu yookaanis teephiin itti waraabnu hin jirretti kuullanii dhageessifnaa jechuudha. Amata boodaa san irraanfattu halkan san hogguu dhageesse jechuudha yeedaloo fi walaloo saniis. akka waan itti maxxanfamuutitti halloolleen halloo daawweedhaa sirba dila sirbitu kana afaaniin qabatte sirba tokko galgaluma tokkotti himta sanumaan deebitee sirbiti jechuudha halloo daawwee fi barreeffattee deebitee dubbistu afaanumaan itti himta yeedaloo fi walaloodhaas itti himta habbaa takka
biitiidhaas leenjiin qabdu garuu biitiirraa odoo hin baane sagaleen isiidhaa odoo hin jijjiiramne namni sirba halloodhaa ka jalqabaatii fi ka boodaatis yoo dhageeffate miciyyoo xiqqasho fakkaatti dandeettii addaati. Namu dandeettii addaa qaba. Hadiir Sayyid yoo fudhatte dandeettii addaa ta'e inni qabu wallisuudhaan alatti walaloo feete barreessee yoo itti kannite yadaloo isaa takka odoo waliin fakkaanne yadaloo wal fakkeenya hin qabne yeroo gabaabdutti yadalootti uumee nama wallisu jechuudha. Yadaloo hawwisoo guutuudha nama qindeessee fakkeenyaaf gaa sirba intal caaltuu jedhu ni beekan. Sirba san walaleessaan Abdii Mahammad Yusuf yookaan Abdii Qophee yadaloo kan walitti qindeesse kan Aadam wallise kan Halloon sirbite kan Almaas sirbite kan Kadiir sirbe cufaawu yadaloon Kadiiri. Yadaloolee inni baasee fi mee kaaseeta isaa jalqabaa hamma dhumaatti dhageeffadhaa yadaloon isaa takka waliin fakkaatu. Dandeettii addaati qaba. Aadam Haaroon illee dandeettii addaa qaba. Cimina addaa qaba. Aadaadha irrattis Aadam Haaroon yadaloon isaas aadaa jiisaadhatti hirkatti. Yadaloon Kadiir kan hagaanan hubadhutti gara hurruubsuutti hirkatti. Jidduu tana deemtii jechuu beektan. Namootu dandeettii adda addaa qaba. Hawwisoo caffee gadaa gaa hundaa'u yoo lakkaa'e hedduudha. Qoodaas guddaa ajaa'ibaa gumaachanii jaalala addaatiis qabaachuu turanii. Ammallee addaa faffacanii jiraatan hawwisoo caffee gadaadhaa bakka hundaa yeroo odoo waliin gaafanne hin teessu. Kana irratti gaa jirjiraa suwaanii qabuuf jecha waan hawwisoo caffee gadaadhaa walii galchuudhaaf yaadannoo hawwisoon caffee gadaa qabduun isiniima bobbaa isiin bobbaate keessatti bobbaa hedduu bobbaate dadar qobboo qullubbii calanqoo hirna gaafa hirna dheyne amaa bikka san wayyaaneedhaatu harkaa qaba amaarri nuti duree wayyaaneen agarsiisa kan akkan goone jettee nutti dhukaastee magaalaa hirnaarraa nu baqachiifte. Garuu hawwisoon teenya miidhamte jechuudhaan warri kaa Guyshaa Galmoodhaa warri kaa Guyshaa Galmootii fi Elemoo Waaree Rabbi rahmataa godhuufi wayyaane bira hogguu dhaqan wayyaaneen itti dhukaaste jechuu beekta. Itti dhukaaste khanii yaadadhu Guyshaa Galmoodhaa jaakkeeta isaa lubbuu isaa Rabbi isa baasee jaakkeeta isaa harka duwwaatti yaa'an. Kottaa jaaniin beektaa wajjin wal haasa'uudhaaf hawwisummaan teenya tun uummata keenya kana agarsiistee deemtu jechuudhaan wareegama hamaa kafaluu biyyan jaakkeenni isaa bikka sadii mokkana duuba isaatiin uratee jechuudha Rabbiin hogguu nama baasu akkatti lubbuu Rabbiin isaan baase yaadannoo addaati kanaas kan itti yaadadhu gangalatanii duraa bahan kottaa waltaanaa eega jedhanii yaaman booda hogguu isaan itti dhiyaatan dhukaasatti bananii. Jira addaati garuu Guyshaa Galmoodhaa ammallee ni jira Rabbi umrii haa dheereessu Elemoo Waaree Rabbi rahmataa godhuuf tan biraa gaafa dhummuugaa dheyne yaadannoo addaa taniin irraanfanne gaafa dhummuugaa dheyne darba kuuloo dheyne waraana agarsiisne deebinee magaalaa dhummuugaatti guyyaa lammadaa waraana darba kuuloo san laaluudhaaf hogguu deemnu anaa fi Musaa Turkii, Maftuhaa Abbaas, Kadiir Sa'iid, Aadam Haaruuniin siyaa namoota haga tokko taaneeti karaa laga darba kuuluu achi yaanaa jechuudha. Karaa laga darba kuuluu hogguunii fi achi dhiyaanne illaanuu darba kuulootti lolli hamaan ta'eeti dhukaasa addaa deemu jira waraanni nu afaan dhufe lolaa deemu jira dachaa nu jedhe. Laga gabbuu jira beektaa waraanni keenya nu deebise makiinaa sirboonii hogguu gara gallu namti tokko yaadadha mancaa qabatee huccuu bobaa kaayyatee karaa lolli irraa deemaa jiru kana karaa lolli irraa deemaa jiru kana fiiga amma dhukaasni dhagahama beektaa zuudhaa fi kana hunda akkana dhufuu jira
harka duwwaa fiiga namtichi kun aboo hoddee biyyanneen beeka hoddee bi makiinaa dhaabne hoddee isa fiide lolaa deemu jira bara hayniin dhagayaa miidhe gurraan duuba maaliif fiide jennaan dirmachuun fiigaa jebeeta harka duwwaa fiigaa warra achiiroo jiru soli sibiila uffatee huni isi kun Oromoon haaluma keessa dabarree fi haala gabrummaa miidhaan irraan geesse irraa kan ka'e waan injifannoo xixiqqoo fi gammaduudhaa fi injifatama xiqqaaf rifatu ammallee hamilee cabinsaa fi jabina ifii ifirra wallaalinsaatu Oromoo keessatti mul'ata. Jabina ifii osoo ofirratti beekanii sagalee qofaan sagalee bakka takkaa baasuu qofaan diina rooraasuu nama danda'a Oromoon. Garuu ifirratti hin beeyne waan kana ifirratti hangammaan agarre lammaffaan maasinis qabsoon waggaa 30-40 jaan kuni warra amata 400 yookiinis ganna 400 qabsaa'ee bilisummaa isaanii gonfatee jira. Kanaafuu abdii murannoo dhabuudhaa fi wanta akka wanni laaffates ni jabaatti kan jabaatillee ni laaffata moohamuu fi moohuun waan jiraatii kan moohame Oromoon humnaan moohamne siyaasaadhaan hin moohamne san beekuun irra jira jechuudha. Diinni keenya siyaasaadhaan nu moone humnaan nu moo'e. Siyaasaan yoo cabxe lafaa ka'uu hin dandeessu. Yooniif ammoo humnaan cabxe humnatee jaarrattee itti deebitee nama san akkuma qabsoo if tajaajilanii itti deebianii nama duraan kuffiste jechuudha. Kanaafuu nulleen santu nurraa hanquu qaba. Hanquun keenya sunis bilchaluma guyyarratti jijjiirama fidaa deema jeetii yaada. Uummanni keenya bakka jiru abdii murachuun qabu. Harka wal qabatee tokkummaadhaan sossoohuu qaba. Kan wal jibba jennee ilaallu kunis guddinumarraa kan ka'e namni wal qomatee karaan kiyya malee hin ta'u jee wal mormuun kunuu guddina guddaadha. Duratti eenyummaa ifiitu haga wallaaluu takka geessee turte Oromoon. Kanaafuu gaabee harkaa wal nuu akka nuu qabatanii gama keenyaan rabbillee wanni jenna. Wallee takka irratti hin jaa bakka kanarratti. Akkasii booda dhugaa feete. Amerika karasiri bigme malitena moga Rabbi bona moha kansera jallise wakamona moha kansera jallise Akitenya Kanaafuu ilmaan Oromoodha abdii murannoo akkan jiraanne waliif dhaamuu qabna jajjabaadhaa bakka jirtanii isin jaalladha. Gaa ni haasofne jennee haasofni bal'aadha mudannoodhaa fi muuxannooni dhaamsi maayyiidhaa Oromoota bikka hunda jirtan hundaa'u baga jiraattan Oromoo waliyyaa Oromoo saba koo waliyyaama wal baraa Qindaawaa miidhagaa mul'adhaa daraaraa Oromoo waliyyaamaa walis siqaa walit dhiyaadhaa wal qunnama gaarii isinin jechaadhaa jaalowwan kiyyaa hawwisoodhaa hiriyyoota kiyyaa Kadiir Sa'iid Adam Haaruun Callaa Carcar Gammachiistuu Urfoodhaa Murattuu Urfoo yookaan Fooziyaa Mahammad Ali Birraa Qamar Yuusuf artistoonni hundinuu bikka jirtanitti nagaa isinitti haa ta'u nagaan jiraadhaa artistoonni Oromoo jabaadhaa artiin hawaasa tokko keessatti bu'aa guddaa qabdi hawaasa tokko jijjiiruu irratti illee qooda guddaadha qabdi
Oromoo TV YouTube irratti isin argaa Oromoo TV hedduu bareedaadha. Waan gaggaarii waan Abduu Jaliil namoota haasaysee keessaafuu Kadiir Sa'iidii fi namticha gaafa kan gosa Oromoo dhaggale sanfaa kan ittiin dhiyeessee haasoo adda addaa kuni jalqaba bareedaa hedduu gaarii jajjabaadhaan jedhanii jaala keenya gaafa wajjin qabsaa'aadhaa turree Ahmad Yaasiin hambaa rasaasa diinaa baga jiraatte bo'aatilleen kaameramaan keenya hundi keessanuu boo namuu qooda gumaachuu dandeeysan Ahmad Yaasiin siifin qooda dhugaa bikka waliin turree fi akka turre san keessarraa baatee waan kananiin godhette waraabee mee wanni tunni taati jettee beektaa qindoomina kanaa tattaaffilee hanga ammaa goote hogguunii fi arku hedduu si ajaa'ibsiifadhee baga dhalattee baga Oromoo taate boo Oromoon haa jiraattu Oromoon ni mooti Oromiyaan to Oromoodhaati injifannoon to uummata Oromoodhaati nagayaan hundi keessanuu naa jiraadhaa Oromiyaa TV galatooma walumaanuu. Hojii boonsaa hojjechaa jirtu Ahmad Yaasiin yookiin isaanii kan si beekutti bakkalchattiin beeka nama bakka hadhaa lubbuu wajjin turree fi qabsoo keessatti illee wajjin qooda fudhannee asitti arguu kiyyaaf hedduudhaan gammada. Kanaafuu jalaan deemaa waan ati godhaa jirtu hedduu nama boonsaati. Oromummaa kee ittiin booni akkuma daras sabboonummaa kan dur qabsaniin wal dhufnee wal arguu keenyaaf hedduu gammachuun qaba. Warri Oromoo TV irratti isii wajjin hojjetan hundinuu akkam jirtan nagaa jirtu dhaamsa dabarsinaafi. Very good. I'm